Galma aadaa keenyaa eegaa seenaa keenyaa. Kallacha tokkummaa hundee bilisummaa. Afaan Oromoo hundee Oromummaa. Afaan Oromoo hundee Oromummaa. Gurratti mi'aawa yaa'an sagalee kee. Dhaggeeffattoota sagantaa qormaataa qoraasuma Afaan Oromoo, sagantaa keenya har'aa keessatti qabxiilee jajjaboo lamaa qabannee dhiyaannee jirra. Ka jalqabaa Afaan Oromoo afaan mootummaa taasisuu fi guddisuu fi dagaagsuu fi kunuunsuuf maaltu hir'ate, maaltu guutamuu qaba ka jedhu gaafii jalqabaa ta'a. Kanarratti ani qophii kana keessatti waan barbaachisaa ta'e irratti dubbadha. Itti aansee ammoo Afaan Oromoo afaan mootummaa yoo taasisuu, dagaagsuu, guddisuu fi laga ceesisuuf qabatamaan maal godhuun nurra jira yookiin maaltu godhamuu qaba ka jedhu akkaan waliigalatti irratti dubbadhu obbo Asnaaqaan lafa qabsiisaa jechuudha. Kanaafuu ani qabxiin amma irratti dubbadhu tokkoffaa mul'ata afaanii, lammata imaammata afaanii, sadaffaa karoora afaanii, afraffaa ijaarsa afaanii qabxiilee jedhan, walumaa galatti qabxiilee afaan tokko guddisuuf, afaan tokko afaan mootummaa taasisuuf, kana naannoo Oromiyaa ta'es ka federaalaa taasisuuf, yoo federaala sirni federaala jedhamu sun ka jiraatu taate, kanarratti tokkoffaa mul'anni barbaachisa. Mul'anni afaanii, linguistic ideology, xiribbaa yookiin yayyaba imaammanni irratti ijaaramu, karoorri irratti qamashamuu fi akkasumas waliigalatti instituutiin afaan tokkoo yookiin Afaan Oromoo kan irratti ijaaramu waan ta'eef, kana kaasuun baay'ee barbaachisaadha. Addunyaa irratti haga ammaatitti imaamma mul'atoota shanantu jiru. Shantu jiru. Kana jechuun mul'ata yoo jennu linguistic ideology jechuu kenna. Biyyoonni addunyaa afaan isaanii ka irra guddisanii dagaagsanii dagaagsanii laga ceesisan mul'ata irratti ijaaraniiti. Mul'atoota addunyaa keessatti haga har'aa hojiirra oolan keessaa tokkoffaa, mul'ata shantu jira jedhee jira. Mul'atoota shanan kana tokko tokkoon gaggabaabseetiin ibsa. Tokkoffaan, mul'anni afaan saboota biraa, afaan ummatoota biraa duguuganii haqanii afaan mul'ata afaan tokko yookiin afaan tokko guddisuu, dagaagsuu, imaammata assimilationist jedhamu. Kun egaa ka warri Faransaayii itti gargaarame jechuu. Faransaayiin afaanota biroo liqimsee, afaan Faransaayii afaanota biraa liqimsee, afaan Faransaayii qofaa goobsee guddisee, biyya san afaan Faransaayii qofaatu jira jechuu, ka afaan biraa liqimse jechuun ni danda'ama. Fakkeenyi lammataa Impaayera Itoophiyaati. Impaayera Itoophiyaa keessatti, keessattuu haga mootummaa Haayile Sillaasee irraa jalqabee, imaammanni imaammata Faransaay irra fokkataa ka sanyii duguuggaa fi afaan duguuggaa, linguistic genocide and ethnocide, wal faanaa hojiirra oolchee bara 1955 mootummaa Haayile Sillaaseetiin jalqabamee jechuu. Kuni fokkataadha jechuun ni danda'ama. Imaammanni kunilleen, imaammata mul'anni kunilleen mul'ata duguugduu, liqimsituu yookiin assimilationist ka jenneen san jechuu. Ka lammataa imaammata warra Ingiliziiti. Imaammanni warra Ingilizii kuni multiculturalism jedhama. Maqaaf garuu afaan Ingiliffaa afaan addunyaa, waliigalatti addunyaa liqimse kan godhe imaammata kana jechuu. Maqaan ka Faransaay irra afaanota biraa ni guddisaa, ni ammata haa jedhamu malee, afaanota biraa akkuma warra Faransaayii san yarsee tayyarsee afaan Ingilizii olaantummaan akka bahu ka godhe. Ka sadaffaa mul'ata afaanota sobbooqoo yookiin dachaa darabee, linguistic pluralism, isa kana jechuu. Kuni warri sirna federaalaa dhugaa ijaaran mul'ata kanatti gargaaraman. Fakkeenyaaf, warra akka Switzerland fudhachuun hin danda'ama. Warra akka Afrikaa keessaa Afrikaa Kibbaa, Naayijeeriyaa, biyya Kanaadaallee fudhachuun ni danda'ama. Kanatti gargaaramanii jechuun mul'ata sobbooqoo yookiin dachaa darabee, linguistic pluralism. Afuraffaan mul'ata afaan tokko afaan idilee addunyaa taasisuu, laga ceesisuu, internationalization. Kuni afaan biraatiin exoglossic jechuunis hin danda'ama. Afaan warri afaan alagaa fudhatanii yookiin ergifatanii, ka ofii godhatanii, afaan mootummaa ofii godhatanii dhimma biyyaa laga ceesisuu jechuu, internationalization. Fakkeenyaaf, South Africa fudhannee jenne, mul'ata akkanaatti gargaaramanii, Naayijeeriyaa, warri akka Hindii fi akkasumas Singapore, Philippines kanatti gargaaramanii jechuu. Mul'anni shanaffaan jechuu kiyya afaan haadha abbaa kunuunsanii afaan mandhalataa, indigenous ka jennu yookiin endoglossic, guddisuu, kunuunsuu, vernacularization. Ideoloojiin kunis yookiin mul'anni kunis vernacularization maqaa jedhuun beekama. Kuni jechuun afaan ufii, afaan haadha abbaa ufii guddisanii kunuunsanii, sadarkaa isaa ol guddisanii afaan mootummaa mootomsuu jechuu. Kana keessaa mul'atoota haga ammaa shanan lafa kenne kana keessaa afaan Oromoo guddisuuf, laga ceesisuuf, akkasumas afaan mootummaa taasisuu fi kamtu fudhatamuu qaba ka jedhu kana keessaa filachuun mirga uummata Oromooti jechuu, mirgallee dirqamallee. Amma gara imaammata afaaniitti ce'a. Ka haga ammaa mul'atoota afaaniiti ka dubbanne, linguistic ideology yookiin linguistic philosophy. Amma gara imaammataatitti yoo ceene, imaammannis akkanuma bal'a. Fakkeenyaaf, aftakkooyyee, monolingualism, qeenxee yookiin balashee jechuun hin danda'ama. Afaan saba tokkoo guddisanii moosisanii, afaan biraa tayyarsanii qancarsanii ka saba tokkoo qofaa moosisuun, imaammanni akkasii suni imaammata aftakkooyyee yookiin qeenxee yookiin balashee, monolingualism, jechuun ni danda'ama. Fakkeenyaaf, heera Itoophiyaa yoo fudhannee jenne, wanni heerarra jiru haga har'aatitti hin jijjiiramne. Imaammata afaan qeenxee yookiin imaammata afaan takkooyyeeti. Maaliif? Haga ammaatitti mootummaan federaalaa afaan tokko qofaan gargaarama. Kuni afaan Amaariffaati. Afaan Amaaraati. Na hoffolcha, Amaariffan jennu. Afaan Amaaraati. Waa sadi qofaa jedha heerri kuni. Afaan hundumtuu walqixa beekumtii argata jedha. Afaan hojii mootummaa federaalaa afaan Amaaraati jedha. Naannoleen afaan hojii mootummaa isaanii filachuu danda'an jedhee rudamatti dheedhii achi kaa'uu malee, mul'ata kam, imaammata kam jedhee babbaysee waan lafan kennee fi heerri biyyichaa haga ammaatitti heera afaan qeenxee, afaan tokkichaa fi aftakkooyyee ta'uu isaa mirkaneessaa jechuu. Ka lammataa aflamooyyee yookiin afaan lakkuu, bilingualism, kana afaan haadha abbaati irratti afaan biraa dabalachuu jechuu. Fakkeenyaaf, Oromiyaa keessatti Ijoolleen Oromoo afaan Oromoo irratti, afaan haadha abbaa isaanii irratti afaan kam dabalatu gaafiin jedhu ka'uu qaba. Ani karaa kiyyaan akka amanutti afaan Amaaraa afaan lammachaa yookiin afaan lammataa godhanii yookiin ijoolleen Oromoo, ilmaan Oromoo kana filachuun afaan Oromoo qancarsuu yookiin afaan Oromoo dadhabsiisuu waan ta'uuf, imaammanni akkasii hojiirra ooluu akka hin qabne. Fakkeenyaaf, ijoolleen Oromoo ka Somaalee, daangaa Somaalee jiran, ollaa Somaalee jiran, ka Affaar jiran, ka Sidaamaa jiran, afaanota daangaa jiran kan afaan lammachaa godhatanii yoo filatan irra Oromoof fi afaan Oromootis bu'aa qaba jedhee amana. Kun ilaalcha kiyyaa jechuudha. Ka biraa afdaneessa, multilingualism. Biyyoonni sirna federaalaa dhugaa gadi dhaaban kanatti gargaaramuu jechuu, afaan sobboqqoo, afaan lamaa ol yookiin afaan sadi, yookiin fakkeenyaaf biyyoota tokko tokko fudhachuun ni danda'ama. Naayijeeriyaa keessatti afaan afur afaan mootummaati. Hausaa, Igboo fi akkasumas Hausaa, Yoruba, afaan Ingiliffaa. Afaan Ingiliffaa afaan afurii jechuu. South Africa fudhanne, afaan 11 afaan mootummaati jechuu, afaan 11. Biyyi xiqqoon takka amma Afrikaa keessatti Zimbaabuwee fudhannee jenne, afaan 16tu afaan hojii mootummaati. Kanaaf afdaneessa ka jennu kuni, imaammanni afdaneessaa kuni, yoo dhugamaan sirni federaala dhugaa biyya kana keessatti, biyya Itoophiyaa jedhamu kana keessatti ka jiraatu taate, afaan imaammanni afaanii afdaneessa ta'uu qabaa jechuudha. Akkuma argine afaan tokko qofaa miti, afaan lama qofaa miti, sadi qofaa miti, sanii olillee ta'uu danda'a. Kanaafuu afaan sobboqqoo yookiin walfaana dachaa darabeen afaanonni biroo dagaaguun biyya tokko ni guddisa malee hin xiqqeessu. Kun imaammanni kuni biyya adda addaatitti haala adda addaatiin hojiirra oole. Fakkeenyaaf, qubsumaa fi nam tokkummaa. Qubsumaan ka hojiirra oolchan bakka fakkeenyaaf namni tokko Oromiyaa keessa yoo jiraate afaan Oromoo barachuu qaba, afaan Oromootiin hojii qabachuu qaba. Imaammanni biraa immoo nam tokkummaa. Bakka ati dhayxetu murteessa. Bakka feete yoo dhayxe afaan barbaaddeen tajaajilamuun mirga kan keeti. Kun egaa biyya Kanaadaa natti fakkaataa, obbo Tamaam akka gaariitti irratti dabaluu danda'a fuulduraaf. Ka biraa kana lamaanuu walitti makanii hojiirra oolchuun biyya Hindii keessatti kana lamaanuu wal fudhachiisanii hojiirra oolchan. Naannoonis nam tokkummaanis kana lamaanuu walitti makanii jechuu. Ka biraa imaammata afaan abbaa humnaati, seerdideessa yookiin de facto ka jennuun jechuudha. Kana jechuun imaammata golgaatii fi imaammata kolbal'ee jechuun hin danda'ama. Ka golgaa ni dhoksan. Maaliif imaammata ifatti hin himani? Biyya Ameerikaa yoo fudhannee jenne imaammata golgaati. Afaan heera biyya sanii irratti afaan Ingiliffaa afaan mootummaatti jedhee heerri biyya sanii hin ibsu, garuu afaan Ingiliffaa afaan abbaa humnaa waan ta'eef hojiirra oolaa jechuudha. De facto. De jure kammoo seeraan afaan tokko imaammata biyya afaanii ka biyya tokko ka himan jechuu, ka kolba kolbaa ka jennuun sun overt ka jedhu san hiikuu barbaadeeti. Ka biraa imaammanni imaammata afaan guddisuu fi kunuunsuu, promotive policy, kuni bajata barbaachisu, deeggarsa barbaachisu, deeggarsa hamilee, deeggarsa qabeenyaa ramadamanii fi baajeta ramadanii fi afaan tokko guddisuu jechuudha. Biyya amma Itoophiyaa kana keessatti imaammanni akkasii hin jiru. Afaan guddatus guddatuu dhabus dhimma mootummaatii miti. Permissive yookiin immoo ni hayyamu, imaammata haceeqalaa jedhee ni hiike kana. Permissive kan ka guddisuuf imaammata illee hin qindeessineef, bajata illee hin ramanneef. Ka garuu haa dubbatanii maaltu nu dhibee ka jedhu imaammanni akkasillee jiraachuu isaa, keessattuu yeroo ammaa kana imaammanni akkasii biyya kana keessa jiraachuu mul'isaa jechuudha. Ka biraa karoora. Nan gaggabaabsaa, karoorri gara afuriititti addaan baasuun hin danda'ama. Karoorri gulantaa afaanii murteessuu, fakkeenyaaf Afaan Oromoo afaan mootummaa naannoo Oromiyaati, afaan mootummaa hojii mootummaa federaalaati jedhamee yoo heerri biyyaa wayyaa'ee heera biyyaa keessa kaayame, kuni sadarkaa imaammata sadarkaa karoora sadarkaa afaanii murteessuu jechuudha. Ka lammataa karoora Afaan Oromoo caasessuuti. Kana yoo jennu corpus planning, kana jechuun afaan barreessuu, afaan waaltessuu fi afaan baraneessuu, ka afaan Ingiliffaatiin graphization, standardization, modernization jedhamu san jechuudha. Karoorri akkasillee jiraachuu qaba. Yoo barreessitu qubee itti tolchuu qabda. Yoo barreessitu giraamara itti tolchuu qabda. Yoo barreessitu seera afaanii hundumaayyuu itti tolchuutu sirra jiraata. Yoo waaltessitu immoo sabbaaqa yookiin arraata adda addaa wal barsiiftee achi boodaan waaltessitu sirra jiraata. Yoo immoo baraneessitu afaanichi afaan saayinsii teknoolojii taasisutu sirra jiraata. Kuni karoora afaan caasessuu ka jenneen sani. Ka biraa karoora barnoota afaan mana barnootaa keessatti, in education, language policy in education, kun jiraachuu qaba. Maatii keessatti, maatiirraa gulantaa tokko, gulantaa tokkorraa gara zoonitti yookiin achirraa gara naannootti, achirraa gara mootummaa federaalaatti, yoo mana barnootaa keessatti, yuunivarsiitii keessatti, gulantaa tokkoffaa keessatti, gulantaa lammataa keessatti karoora afaanii tolchanii dhiyeessanii hojiirra oolchan jechuu. Inni dhumaa karoora kabajaa afaanii jechuu. Kun ilaalcha Oromoo mataa isaa afaan isaa irratti qabu. Fakkeenyaaf, afaan isaa ni jaalatamoo, ni guddisamoo, ni tuffatamoo, ittiin qaana'amoo, ittiin hojjetamoo ka jedhu jechuu. Ilaalcha immoo alagaan irratti qabu, nyaamni afaan san irratti qabu. Nyaapni Afaan Oromooti irratti ilaalcha akkamii qaba? Ilaalcha kana jijjiiruuf maal gochuu qabna? Oromoon afaan ofii isaa irratti ilaalcha akkamii qaba? Ittiin boonamoo, ittiin saalfata? Ilaalcha kana immoo akkamitti jijjiirra ka jedhu prestige image planning ka jedhu. Ka biraa afaan abbaa itti godhu, ija afaan ijaaramuu qabaa, ejensiin jiraachuu qabaa, instituutiin afaan hojiin kun kiyya jedhee Afaan Oromoo guddachuu qaba, laga ce'uu qaba, dagaaguu qaba. Ka amma jenne kana mana barnootaa keessatti, fakkeenyaaf yoo afaan federaalaa ta'e, seera tumeessi afaan kanaan gargaaramuu qaba. Ka hojii raawwachiisu paarlaamaan jechuu barbaadeeti. Dhaddachi heeraa ittiin gargaaramuu qaba. Walumaa galatti daldalaa fi seedata keessatti, business and commerce, kana obbo Asnaaqaan booda gadi jabeessa. Walumaa galatti gaa afaan hojiirra oolaa yoo jennu, ejensiin afaan kana kiyya jedhee irratti hojjetu, ijaarsi institute jiraachutu irra jira ka jedhuuni qophii kiyya goolabaa. Ammarraa jalqabee obbo Asnaaqaan itti fufa. Na dhageeffachuu keessaniif galata guddaa argadha. Hayyee, ulfaa obbo Amaan, akka gaariitti nuuf keesse qabxiilee adda addaa. Anillee waan ati keesse kanarraan itti xiqqoo dabaleetan haasa'a. Waan hedduu atuu kaaftee jirta. Egaan imaammata afaanii yookaan immoo afaan biyya tokkoo hanguddatu gaafa imaammatatti godhatanii itti qophaa'anii waan san guddisuuf karoorfatan jechuudha. Mee afaan keenya Afaan Oromoo har'a maal keessa jira isa jedhu kana qabxiilee tokko tokkoon xiqqoo haa laallu. Innis afaan Oromoo afaan hojii naannoo Oromiyaati jedhama. Seerri naannoo mootummaa caffee naannoo Oromiyaatillee afaan hojii kan naannoo Oromiyaa afaan Oromooti, kan federaalaa afaan Amaaraati jedhamee kaa'amee jira. Garuu wanni kun immoo qabatamaadhaan hojiirra jiraayii hoo jenne namuu arguu danda'a jechuudha. Afaan Oromoo afaan hojiiti yoo jedhamu waajjira mootummaa keessatti akkuma reeffatuu kaaftee irranaa caffee irraa jalqabii waajjiraalee bulchiinsaa, waajjiraalee barnootaa, waajjiraalee wal'aansa hakimaa, caasaa mootummaa kana guututti fi mana murtii keessatti afaan kun qulqullinaan hojjetuutu irra ture silaa akka seeratitti. Haa ta'u malee akkuma agarru waajjiroota tokko tokko keessatti, waajjiroota mootummaa keessatti afaan Oromoo inuma hojjetaa. Waajjiroota tokko tokkotti immoo walakkaa hojjetaa. Waajjiroota tokko tokkotti immoo inuun hojjetu. Waajjira mootummaa keessatti akkasittuu inuma hojjetaa, garuu qulqulluu miti akkaataan afaan Oromootti barreeffamu. Mana murtii keessatti haga tokko fooyyee qaba. Manni murtii murtiillee afaan Oromootiin barreessuu, mana adeemsa hojiitillee afaan Oromootiin gaggeessu, haga tokko yoo waajjiraalee mootummaa keessaa laalle manni murtii afaan Oromootitti fayyadama. Yoo karaa biraatiin laalle mana hakimaa hoo dhaqxan afaan Oromootiin hin tajaajilan. Hakimoonni afaan Oromoo beekuun dirqamaa miti. San booda aadumtuu takkee namni afaan Oromoo beeku Oromoo yoo afaan Oromootiin dubbate malee walumaa galatti mana manneen hakimaa sadarkaa buufata fayyaatirraa haga hospitaalatitti kan jiru afaan Amaariffaa harka irra caalaa, takkee afaan Oromootiin fayyadamu. Geejjiba yeroo baay'ee kaasaa turre, geejjiba hojjennu otobisiin deemuu ta'uu danda'a, taaksii magaalaawwanii keessaa ta'uu danda'a, fe'iinsa adda addaa. Asirratti guutumaa guututti afaan Amaaratiin gaggeeffama. Inuyyuu magaalotuma Oromiyaa ta'anii magaalaa keessi naannoo Oromootuun fakkaatu. Walumaa galatti inuu ittiin yaadan. Karaa biraatiin manneen daldalaati. Manneen daldalaa hoo jennu bakka adda addaa daldala itti gaggeeffamu keessatti afaan Oromoo hin fayyadaman. Mana bunaa seenaa laalaa, hoteela dhaqaa, suuqii dhaqaa, faayidaa irra hin jiru. Afaan Amaariffaatiin haasa'ama. Takkee namni afaan Oromoo beeku yoo achi keessatti nama tajaajile malee. Karaa biraatiin barnoota akkuma reefu obbo Amaan illee kaaseewu, barnoonni iddootti afaan Oromoo hanqina qabu keessaa tokko qulqullinni afaanii hin jiru. Kanarratti yeroo adda addaa qubeeyyuu tartiiba jijjiiruudhaaf yaalitu ture. Yeroo ammaa kana asxaa silaa mallattoo Oromoo qabu jijjiiranii akka afaan Oromoon fakkaatu biiroon barnootaa. Yoo gara manneen barumsatitti deebitanii ilaaltan kitaabonni ijoolleen ittiin barattu kuni akka gaariitti dhiisifamee silaa fooyya'aa fooyya'aa deemuu qaba. Afaan Oromoo afaan hojii eega jedhame waggaa 30 dabreera, silaa haga ammaa waggaa 30 kanatti wanni hedduun calalamee qulqullaa'uu kan male bakkuma gaafa jalqabamee san jira bakka baay'eetti manneen barnootaa. Isa keessatti immoo guddinni afaan Oromoo ittiin baratamu irratti dhiibbaa guddaa kan godhe tokko warri uummanni Amaaraa naannoo Oromoo keessa magaalota keessa jiran nu afaan Oromoon barannu jedhanii afaan ofiitiin hayyamsiisanii magaalota akka Adaamaa, Asallaa kana kanatti afaan Amaariffaatiin, afaan ifama afaan Amaaraatiin baratti ijoolleen. Afaan Amaaraatiin barachuun kuni horii guddaa baasanii barsiisota ciccimoo qaxaranii akka manneen afaan Amaaraa kuni manneen afaan Oromoo bira darban, manneen barnoota afaan Oromoo bira darban gochuudhaan, baajata guddaa itti ramaduudhaan ijoolleen akka afaan Oromoo jibbitee afaan Amaaraatiin barachuutu caala jedhamu fakkeessan. Inni kun yeroo ammaa dhiibbaa guddaa qaba jechuudha. Naannoo Oromoo keessatti afaan Amaaraatiin hojjechuun kun. Dabalataanis immoo afaan Oromoo kun waan irratti sirriitti hin hojjetamneef Yoommoo baratte ijoolleen gara manneen hojii federaalaa yoo ol siqan afaan Amaaraatiin waan ta'eef, ijoolleen afaan Oromootiin barattee deemtee deemtee afaan Amaaraatiin hojii naannoo mootummaa federaalaa biratti waan hin arganneef, kunillee dhiibbaa addaa godhan jechuudha. Afaan Oromoo afaan hojiiti jedhamee hayyamame, garuu deemee deemee akka afaan Amaaraa jalaan baane godhame. Kan biraa, haalli aadaa fi aartii keessatti afaan Oromoo keessa jiru, sirboota keessattuu keessatti, afaan Oromoo aadaan keenya bakka itti calaqqisu keessaa tokko sirboota. Sirboonni qabsoo, sirboonni sochii adda addaa, sirboonni aadaa Oromoo baay'een bahaa jiru. Isa keessatti hanqinni afaanii guddaa jira. Hanqina afaanii yoo jennu, qubee barreessurraa, akkaataa jechoota itti fayyadaman irraa, walaloo irraa kaasanii namni tokko akkuma barbaadetti waan barbaade baasee maxxansuu danda'a afaan Oromootiin yoo maallaqa qabaate. Wanni silaa gulaalee, wanni silaa qeeqee kuni akkanaa moti, aadaa keenyaa moti jedhu hin jiru. Biyyoota biraatitti, biyyoota guddatanitti, sadarkuma Afrikaatittuu afaanota aartii waan barreeffamus haa ta'u warra qeeqee gulaaluu jira. Manneen maxxansaatis, manneen kitaaba maxxansanis ta'e manneen sirboota viidiyoo adda addaa maxxansan kun gulaaltota adda addaa qaban jechuudha. Kan daangaa kaa'anii wanni tokko maxxanfamu qulqullinni isaa gahaa miti, qulqulleessii fidi nama jedhutu jira jechuudha. Kan afaan Oromoo namni maallaqa qabaannan kitaabas maxxansuu danda'a, sirbas baasuu danda'a, waan barbaade viidiyoo barbaades qopheessuu danda'a. Maallaquma qofa qabaachuudha. Kanarraa kan ka'e qulqullinni isaa baay'ee laafadha. Fuulduratti egaa haala amma irra jiru haasa'aa jirra jechuudha. Kan biraa miidiyaadha. Miidiyaanis akkasuma yeroo ammaa kana namni miidiyaadhaanis leenjiin fudhatu jechoota fayyadamuu, barreeffama dubbachuuf dubbisuu irratti illee wanni silaa akka ogummaa miidiyaatitti qulqullaa'ee afaan kun akka guddatu itti yaadamee godhamu hin jiru. Kanarraa kan ka'e akkeessuu afaan biraatitu mul'ata. Keessattuu afaan Amaaratirraa akkeessuu. Gara biraatiin yoo ilaalle immoo amantiidha. Amantiin hawaasa tokko keessatti iddoo guddaa qaba. Afaan tokko irratti illee dhiibbaa guddaa qaba. Afaan Oromoo bakki itti laafe keessaa tokko amantiidha. Dhaabbilee amantiiti. Dhaabbileen amantii keessattuu karaa amantii kiristaana Ortodoksiitiin afaan Oromoo waggaa dheeraadhaaf akka afaan hamaatitti ilaallamee abaaramaa ture. Kanaafuu afaan Amaaraatiin qofa akka amantiin sun gaggeeffamu, kadhannaan, barnoonni gaggeeffamu godhamaa ture. Bara as dhiyoo as yaaliin afaan Oromoo xiqqoo jalqabamtee isiin illee baay'ee achi siqne, kuni xiyyeeffannaa guddaa iddootti godhamu jechuudha. Afaan amantii akka Ortodoksii qofa akka fakkeenyaa kaafnu malee, amantii Islaamaa, Protestaantii, amantiin kun martuu afaan Oromootiin naannoo Oromootirratti afaan Oromootiin wanni inni amantii ofii gaggeeffachuu hin dandeenyeef hin jiru. Hanqinootatu jira gama saniin, yaaliin godhames jiraatus. Egaan afaan keenya guddisuudhaaf yeroo ammaa kana hanqinni jiru guddaan tokko, afaan keenya kana guddisuudhaaf wanni hojjetamu baay'een jiru. Akka mootummaatitti itti saganteeffatee qaamni afaan kanan guddisa jedhee karooratti baafatee hojjetu hin jiru jechuudha. Akka reefu obbo Amaan kaa'e kanatti karoora imaammatatti baafatanii afaan kunaa guddatu jedhee hojjetu hin jiru. Kanatu nu yaaddessa gaa, amma ri'annuuf illee kanaaf. Wanni nu irratti xiyyeeffachuu qabnu hoo maal inni kan jedhuufi, akkuma reefu tuttuquu yaallettu, afaan Oromoo guututti Oromiyaa keessatti guutuu guututti akka faayidaarra oolu gochuudha. Dhiibbaa gochuudha Oromoon kan qabu. Waan iddoowwan amma reefu kaafne sanitti jechuudha. Oromiyaan imaammata afaanii kan ofii qabaachuu qaba. San booda afaan Oromoo akka sagantaatitti guutuu waajjiraalee mootummaa keessatti hojiirra akka oolu gochuun barbaachisaadha. Isa keessatti gara barnootatiin irratti karoorfamee bakki itti afaan keenya guddatu, bakki afaan keenya itti qulqullaa'u tokko keessaa gama barnootatiin. Sirriitti laallamee barnoonni kennamu kun kan afaan keenya guddisu, kan aadaa keenya guddisu, kan gadaa aadaa Oromoo keessatti iddoo kennuuf yoo ta'e guddata jechuudha. Kan biraa, waajiraaleen mootummaa qofa odoo hin taane, waajiraaleen dhuunfatis kan naannoo Oromoo keessatti hojjeta akka ulaagatitti kaa'amee, naannoon keenya afaan of danda'e qaba, afaan Oromoo, afaan Oromootiin hojjettan kan jedhu seeruma bahee jiru, seeruma caffeettu hardhumallee bahee jiru san hojiirra oolchuu akka ulaagatitti. Hojjetaan hojjetus afaan Oromootiin qaxaramee hojjechuu qaba. Yoos ijoollee teenyaafis hojiin hin ba'a jechuudha. Amma wanni ta'aa jiru, waajiraaleen dhuunfaa, hojii dhuunfaa, dhaabbileen dhuunfaa naannoo Oromiyaa lafa fudhatanii, qabeenya Oromoo fudhatanii, naannoo biraatii fidanii irratti hojjisiisu. Afaan ulaagaa miti jechuudha. Ijoolleen dargaggoonni Oromoo qeerroon hojii dhabee odoo jiru, naannoo biraatii dhufee namni hojjeta jechuudha. Kan biraa tokko, aadaa keenya keessattuu sirna gadaa deebisuun madda guddina afaan keenyaa ta'a. Jechoota babbareedoo, jechoota aadaa keenyaa kan bara duriitirraa qabee Oromoon fayyadamaa ture, jechoota sirna gadaa keessa jiran gaafa hojiirra oolchinu hanqinoota jiran nu guuta jechuudha, nu cufa jechuudha. Ogbarruu keenya, aartii, sirboota akkuma reef jenne abbaatti godhanii kan gulaalu, kan barreeffamoota kitaabota maxxanfamanis ta'e, gama aartitiin sirbootas ta'e, waan maxxanfaman, diraamas ta'e, kun martuu qaamni to'atee qulqullina isaa eegu jiraachuu danda'uu qaba. Yoo kun hin ta'in afaan keenya hin guddatu, kun dirqama ta'uu qaba. Manneen amantii, akkuma reef kaafneyyuu, manneen amantii keessatti hayyama argatee manni amantii tokko Oromiyaa keessatti hojii isaa gaggeessuuf, hawaasa tajaajiluudhaaf afaan Oromootiin wanni hin gooneef hin jiru. Eega afaan amantiin tokko afaan Oromootiin gaafa kitaabban amantii afaan Oromootitti qulqullinaan hiikamanii hojiirra oolan, afaan keenya guddachuu jalqaba jechuudha. Kanaafuu amantiileen haguuggaa aadaa ormaa nutti fe'u ta'uu hin qabu. Afaan keenya iddootti guddatu, afaan keenyan iddoo uummanni keenya tajaajila argatu ta'uu danda'u qaba. Innuu mala ittiin afaan keenya guddatu keessaa tokko. Kan biraa, yeroo baay'ee waa'ee daldalaatii fi geejjibaa kanaan wal qabatee kana durallee ka'ee jira. Oromoon har'a ka'ee wanni godhuu danda'u jira har'uma kana. Mootummaan kana akka isaa murteessu eeguun isan barbaachisu Oromoon. Ani taaksis ta'e awutoobisii magaalaa keessas deemu ta'e baadiyyaa deemu, afaan kootiin hoo na yaame malee, afaan kootiin hoo na tajaajila malee yaabbadhu Oromoon gaafa jedhe, odoon jaalatin afaan Oromootitti tajaajila daldalaa san jijjiira jechuudha geejjiba. Yoon suuqii dhaqe, yoon hoteela dhaqe, mana nyaataa, meeshaa bittaa hoon dhaqe, namni tokko yoo afaan Oromootiin na tajaajila malee hin bitadhu, sitti sin gurguru gaafa jettuun, ulaagaa keessa jechuudha. Kana uummanni guutuun yeroo tokko jalqabuun isan barbaachisu. Sochii kana jalqabuudhaaf namni muraasni yoo jalqabe gahaadha. San booda daddarbaa deema. Yeroo namni afur shan, dargaggeessi afur shan walii galee, ani afaan Oromootiin malee hin bituu, tajaajilas afaan Oromootiin hannaa kennirraa malee hin bitu gaafa jedhee jalqabu, wal bira walitti darbaa deema jechuudha. Magaalaa tokko keessatti namni muraasni hojii kana hoo jalqabe. Kun sanyii biraa jibbuus moti. Yeroo baay'ee daddafaniitti sanyii jibbaan walitti qabsiisanii akka waan namni sanyii saba biraa jibbee fakkeessuudhaaf yaalan. Sun dogongora. Afaan keenya guddisuudhaaf qe'ee ormaan dhaqne, qe'ee keenya keessatti afaan keenya nutti gurguraa, afaan keenya nurraa bitaa yoo jettan, mirga keessan fayyadamtan malee, yookaan Oromoon mirga isaa fayyadame malee mirga nama biraan dhiibne. Eenyumtuu Gondariif Goojjam deemee afaan Oromootiin na tajaajilaan jenne, yookaan Maqalee bu'ee afaan Oromootiin na tajaajilaan jenne. Kanaaf biyya ofiit irratti Oromoon kana gaafachuu jalqabuu danda'a, jalqabuu qaba. Kanarratti sirriitti irratti hojjechuu qabanii mariin hin barbaachisa jechuudha. Bittaaf gurgurri iddootti afaan keenya itti guddatu keessaa manneen nyaataa, suuqii kunitti afaan Oromootiin gaafadhu, yoo afaan Oromootiin sii deebisuu dide irraan bitin. Kun afaan kee guddisuuf malee sanyii jibba yookaan fanfansa miti. Kuni sabni biraa dhufee afaan isaa sitti fe'aa jira. Meeshaa qofa sitti hin gurgurre. Afaan isaatillee sitti gurgura jechuudha. Sirratti fe'aa jira jechuudha. Fe'aa san immoo ofirraa buusu suma abbaa abbaatti fe'ame kana. Kan biraa tokko instituutii reefu obbo Amaan illee kaasee jira. Instituushinii afaanii dhaabuun hedduu barbaachisaadha. Isatuuyyuu itti gaafatama fudhatee afaan kana qoratee akka guddatu hayyoota itti qaxaree to'ata jechuudha. Afaan kan hojiirra ooluu isaa to'atu instituutiin jiraachuu qaba. Fakkeenyaaf gabatee beeksisaa, manneen waajjiraa, manneen daldalaa, hoteelotaa kana han to'atu instituutiin mataa isaa danda'e jiraachuu danda'u qaba. Har'a akkuma argitan manneen daldalaatii fi beeksisni adda addaa naannoo Oromiyaa keessatti Amaariffaan maxxanfama baay'een. Kana mootummaan akka poolisiititti yeroo tokko dhoowwuun jalqabamee ture, garuu baay'ee hin deemamne, dhoowwuu danda'uu qaba. Afaan ofii yoo abbaan kabachiise qofa kabajama jechuudha. Karaa biraatiin Oromoon biyya isaa keessatti afaan isaatiin fayyadamuun dirqama gaafa godhu gar tokkoon seeratti fayyadame, karaa biraatiin immoo humnaaf diinagdee qabuun, power yookaan immoo humna inni qabu, bituun humna mataan isaa, gurguruunis humna, kanatti fayyadamee afaan isaa hojiirra oolchuu qaba jechuudha. Kan biraa afaan Amaaraa waggaa dheeraadhaaf, waggaa 150 darbe kanaaf gaaddidduu ta'ee ture afaan Oromooti irratti. Kana jechuunis afaan Oromoo dubbachuun akka yakkaa laallamee, dhiibbaa guddaan godhamee, afaan Amaaraa qofti afaan seeraa, afaan hayyuu, afaan beekaa, afaan hojii fakkeessanii lallabaa ba'an. Kanaaf naannoo Oromoo keessatti har'allee taanan gaaddiddummaan afaan Amaaraa kun irraa hin buune. Kana buusuudhaaf guutuu guututti ijoolleen Oromoo manneen barnootatti, akkuma reefu obbo Amaanuu jedhee, afaan Oromootiif afaan Ingilizii barachuu qabdi ijoolleen. Afaan Amaaraa yoo barachuun illee barbaachise gara high school yookaan sadarkaa lammataa booda malee, ijoollummaadhaan gaafa baratan gaaddiddummaan afaan irratti inni godhaa ture suni, saayikolojiin dhiibban bulchiinsaa bara dheeraadhaaf kara manneen amantiittinis godhatamaa ture kun irraan bu'u jechuudha. Kanaaf ijoolleen kan bilisoomtu, sammuun ishii kan bilisoomu fe'aa san gaafa ofirraa buufte. Walumaa galatti yaada kiyya cuunfudhaa fi maalan jedhee cuunfaa, Oromoon har'a afaan isaa akka fakkeenyatitti naannoo Oromiyaatitti afaan hojiiti haa jedhamu malee, sirnaan gadi qabee namni isa to'atee hojiirra oolche hin jiru, qorannaa isa barbaachisaa. Iddoon nu jalqabuu dandeenyu immoo iddoo bittaaf gurguraa, tajaajila afaan kiyyaan malee hin tajaajilamu kan jedhu gaafachuu gaafa jalqabu, kan federaalatis ta'e kan iddoo biraa sirraa fi deema jechuudha. Dura naannoo ofii humna ofii fayyadamee naannoo ofiitti afaan ofii guddisuun murteessaadhaan jedha. Galatoomaa waan na dhaggeeffattaniif. Yaada obbo Asnaaqaa fi obbo Amaanis bareedaa nuu dhiyeessitanii, daqiiqaa hamma tokko ni qabna. Mariidhaa fi marii fi mana bannagaa. Namni yaada irratti kannatu waa hedduu dhiyeessanii, waan ideology, policy, planning sallaalchisee immoo waan amma hojjetamaa jiru, akkaataa amma biyya keessatti deemaa jiru irraa yaada Asnaaqaan irratti nuuf tarrise. Amma yaada qabnu irratti hakkannachuun teenya. Maayikii babbanadha, namni yaada kan nu barbaadde. Okay. Waan bareeda nu dhiyeessanii obbo Amaanii fi obbo Asnaaqaan, fayyaadaan jedhaanii. Tartiibaan maalirraa jalqabuu qabnaa kan jiru, hunda caalaa Oromoon mirga ofii hubatee Mirga fi kana alagaadhaan akkan sarbamne tiifatee hojiirra akka oolfatu gulantaa hundatti jalqabni duraa jalqabuma akka sabaatti jalqabu ta'a. Haa ta'u immoo san karaarra buusuudhaafis ejensii qabaachuu jechuun waan bu'uuraati. Ejensiin dhimma kana qoratee yoo akkanarra deemne irra wayya kan jiru afaan keenya faagarraa bahee jira, hadiidarraa bahee jira, sarararraa bahee jira. Akkaataa ittiin hojjetamaa jiru obbo Asnaaqaanis obbo Amaanis hedduu nu ibsanii jiran akka fakkeenyaatti. Haa ta'u immoo waan baay'een irratti hojjetamuu qabu. Kanaafuu caayaa tokko qabaachuun, ejensii tokko qabaachuun kana hundaafuu bu'aa guddaa qaba. Afaan keenya waalteessuuf Oromoon moggaarraa moggatti afaan tokkoon dubbatee, afaan tokkoon walii galee, afaan tokkoon bobba'ee, karoora tokkoon bobba'ee, karooras heeras beeku. Fakkeenyaaf wanni hiikkaan ittiin kennamin tokko afaan Oromoo afaan hojii naannoo Oromiyaati kan jedhu maal jechuudha? Hiikkaan heeraa itti kennamuu qaba. Sadarkuma waajjiraatti ittiin hojjetammoo moo Oromiyaa mara keessatti? Yoo anaati akka hubannoo kiyyaatti afaan hojii Oromiyaati gujannu afaan Oromiyaati jechuudha. Oromoofis warra Oromoon tahiniifis afaan hojii afaan Oromooti jechuudha. Kana jechuun afaan biraa jibbuu miti. Akka Oromoon afaan biraa hin barannes gochuu miti. Fedhiidhaan lal dirqama ta'uu hin qabu, fedhiidhaan afaan fedhan barachuu ni danda'an. Haa ta'u immoo sabni sabboonummaa qabaatee eenyummaa fiitiif qabsoo gochaa bahe jalqabni duraa akka alagaan mirga isaa kana tiksuuf osoo hin ta'in akka inni tikfatee harkaan gayatee qabatee ittiin tarkaanfatu gochuudha. Ani yaada hammanumaan qabaa. Waan na dhaggeeffattaniif galatoomaa jedha. Tole, fayyaa doktor, yaada dabalata bareedaadha. Tole, itti hafuuf nu ga'a yeroo qabnutti. Ayyee, waa jedhu. Itti fufi, itti fufi bolu. Egaa ammaan dura Amaanis Asnaaqaanis nu dhiyeessanii turani waan kana. Ammas caalaatti gadi fageenyaan nu dhiyaachuun isaa baay'ee gaariidha. Galatoomanii. Keessattuu yaada isaan lamaan nu dhiyeessan keessaa immoo mana barnootaa keessatti afaan keenya maal akka godhamaa, maal akka hojjetamaa jiru ture yookiin amma jiru seenaan akka gaariitti gadi fageenyaan nu dhiyeessitee turte. Egaa waan kana afaan kun akkamitti akka iddoo kana ga'e hin beekna. Mootummaan kamiyyuu, mootummaan biyyattii takka takka jaalatee afaan akka guddatu yookiin xiqqoollee akka fooyya'u gochaa hin turre. Uummatichumatu dhiibbaa uummataatiin iddoo kana ga'e. Ammas akkuma isaan qabxiilee lafa kaa'an kanatti isaan kana keessaa kamiin cimsannaa, kamiin qabannee, kamiin tartiiba isaa itti kenninee isa kanatti aansinee kana goona, kanatti aansinee kana goona kan jedhutti adeemuudhaan tattaaffii akkuma kanaan dura godhamaa turetti itti fufuudha. Kana gochuuf immoo gaa humni hin barbaachisaa, waan baay'ee barbaachisaa. Tartiibaan keenye isa hojiirra hojiidhaan mul'isuuf immoo maal nu barbaachisa isa jedhutti adeemuudha. Haaluma gaarii keessa jirra, amma honaatti tattaaffii godhamaa jiru namatti tola jechuudha. Galatoomaa. Fayyaadee, fayyaadee obbo Olumaa. Waan kanaan dura dhiyaate saniin wali qabsiisuun gaariidha. Inni tutturre gaafa amma seenaan faan dhiyeessanii, akkasuma Dr. Haliimaallee waan baay'ee irratti waan jabaa irratti dabaltee turte ni jira saniis tarii Isa kana lameen wal qabsiifanna. Ayyee, yaadni biraa seenuu itti fufi, seena. Ayyee, ulfaadhaadha. Warri nuuf dhiyeessitan akka gaariitti nuuf dhiyeessitanii, akka nani argetti wanti jarri lachuu nuuf dhiyeessan cuunfaa wanta hagaarraatti hojjetaa turre fakkaata, baay'ee gaariidha. Maaliin jechuu barbaada, yaada guddaa hin qabu. Maaliif, wantuma irratti haasa'aa turretu haala gaariin qindaa'ee dhiyaate. Maal jechuun barbaada, rakkoo kana furuudhaaf kan akka kiyyatti afaan Oromoo irra wanta gahus, wanta barbaachisu mara, wanta asitti ka'an kanneen hunda argachuudhaaf dursa maaltu ta'uu qaba kan hin jedhu, institution jedhu sana ijaarrachuudha. Qaama dhimmi afaan Oromoo na ilaallataa. Anatu dhukkubsataaf afaan Oromootii fi gaafa qubeensaa dogoggoru, gaafa jallifamee yookaan immoo gaafa maal godhanii, gaafa tuffatamu, gaafa gadi qabamu, anatu dhukkubsataa fi anatu qaqqabuufii qaba. Anatu barruudhaan weekly, torban torbaniin, ji'a ji'aan barruun afaan Oromootiin, duratti daa'ima taanee barruu Gadaa jedhu nan yaadadha. Suuraa Jeneraal Taaddasaa Birruu ofirraa qaba. Kan biraa yoon dagachuu baadhe barruulee lamaan tokko, bulletin jechuudha. Jira ture, gaazexaa Bariisaa akkasii ilaalaa ture. Amma wanta akkasii afaan Oromootiin uummatatu dagate ta'ee, qaama isa qopheessuutu hin jiru ta'ee, seeraan ala godhame ta'ee naan galu. Wantoota sana kan godhu nama anatu isaaf barbaachisa jedhu, qaama sanatu ijaaramuu qaban jedha. The first step maalinni, afaan Oromoo jibbameetii miti, barsiisonni bar akkanatti harka sassaabbataati. Barattoonni afaan hin dhageenye gaafa barsiisaan afaan Oromoo daree seenu karra irratti eeganii wal bira darbu. Barsiisaan hin gala, barataan ni kaan hin baha. Eessa dhaqxa, taa'ii baradhu jedhanii wal lolaati. Gaafa ittiin fayyadamuu dhaqanii itti fayyadama isaa dhaban, gaafa laalanii wanta dogoggore argan, baay'een keenya nama nu dhaga'u hin qabnu jennee callifnaaf malee namni dhukkubsatuuf dhabameeti natti hin fakkaatuuti. Maaltu ta'uu qabaa? Jalqaba irratti qaama institution dhimmi afaan Oromoo na laallata jedhu, biyya keessattis biyya alaattis, yuunivarsiitii keessatti, barnoota keessatti, manneen barnoota oolmaa daa'immanii yookaan maal jennee dabballee jenne keessatti wal qabatee sadarkaa sadarkaadhaan dakaa haga olitti yookiin olii haga gadaatti gaditti diriirfatee walii wajjin hojjetee dhimmi kun na laallata jedhu dursa sana ijaarrachuu qabna, qabaachuu qabna. Gaafa sun jiraate wanta afaan Oromoo laallatu, wanti saba Oromoo laallatu, wanti hunda isaatu laallatu hiikaa argata. Amma maaltu ta'e, eentu nuuf dhimmamame afaan Oromoo akka sirratuuf, dhimmi Oromoo akka xiyyeeffannoo argatuuf, afaan Oromoo bakkee hojii qofa odoo hin taane biyya keessatti afaan hojii akka ta'uuf eentu hojiirra oolcha? Fakkeenyaaf, amma akka waan afaan Oromoo afaan hojii federaalaa ta'ee odeeffamee ture waggaa tokko dura natti fakkaata. Garuu hojiitti hiikamuudhaaf waggaa 15 fudhataa jedhani. Maaliif? Amma kuni hojiitti hiikamuunsaa dadhabamee odoo hin taane hin barbaadamu waan ta'eef. Kuni maaliif ta'e? Sadarkaa federaalaatti eentu bakkee murteen itti kennamurra jira? Eentu hojiitti hiikaa? Eentu akka inni hojiitti hiikamu fedhii qaba kan jedhudha. Ani amma fakkeenyaaf fedhiin qaba, garuu aangoo sana hin qabu. Gadi diriirsuuf aangoo sana hin qabu. Inni aangoo qabu fedhii isaa qaba hin beeku. Odoo qabaatee silaa yoona hojiirra oola ture. Kanaafuu dursa maaltu ta'uu qabaa? Qaama seerawaa dhimmi keenya, dhimmi afaan Oromoo, dhimmi Oromoo isa ilaallatu osoo ijaaramee lafa qabatee waa hunduu hiikaa argata jedhee nama naani. Kanuma irratti xiyyeeffachuu barbaade. Isa rakkoodha, yoo in tarreessina ta'e tarreessinee hin fidnu. Fakkeenyaaf, waggaa 6 dura natti fakkaata, magaalaa Adaamaatti manneen daldalaa qubee afaan Oromoo barjaa isaanii irratti seeraan akka barreessaniif ijoolleen numti afaan Oromootiin eebbifamanii ba'an, digirii isaa ittiin qaban, gurmaa'aniiti dhaqanii barjaa isaanii qalama diimaadhaan irraa haqaa haqaa akka deemanii sirreessifatan action jalqabnaan seeraan dhoowwaman. Seeraan akka dhaaban dhoowwaman ijoolleen gurmoofte sunniin, tokko lama jedhee namooti nan beeku jechuudha. Kanaafuu jarri sun eeggaa dhoowwaman, ani maaliin yaada? Ahaa, warri kana raawwachiisan fedhii isaan qabanii beekaatuma dogoggoraa jira jechuudha. Barbaadameetudha jechuudha. Barbaadameet akkasitti akka barraa'u godhame malee wallaalaniitii miti. Fakkeenyaaf, an amma tola nuu barreesse odoo jedhanii nan barreessa. Garuu hin barbaadama, hin barbaadamu. Odoo barbaadamee dogoggora keessan sirreeffadhaa jedhamanii ijoolleen irra deemtee gaafa consultation goonaa isiniif barreessina jedhanii hojii jalqaban, immediately akka dhaabanidha. Ajajatu itti darbee dhaabbate. Kanaaf nuti kan dhabne qaama fedhii isaa qabuu fi hojiitti hiikmaa isaatiif maal jechuun barbaade, akka wanti kun milkaa'u, akka afaan Oromoo dagaagu, akka uummanni Oromoo afaan isaatti sirnaan bakka hundatti tajaajilamu qaamni fedhu hin jiru. Magaalaa keessa kan jiru, Oromiyaa keessalleen haa ta'u, bakkee guddaa guddaa kan jiru Oromoodhaa miti. Oromoon inni jiru immoo hin sodaata. Hin sodaata Oromoon. Mudannoo na mudate isinitti himuudhaaf, bara yuunivarsiitii jirru hin hidhamne, bara ijoolleen Finfinneetti, yuunivarsiitii Finfinneetti 300 hiikkatan. 300 hidhaman, hiriira ba'anii. Ijoolleen kun barnoota isaanii barataa dhimmi isaanii ilaalamee fi yoo yakkamoo ta'an haa hidhamanii jechuu hiriira baanee jennaan, Addis Ababaa የኦሮሚያ ዋና ከተማ ናት ka jedhu harkaan barreessanii dhaadannoo keenyatti dabalanii hidhamne. Achi torban 3 mana hidhaa turre. Booddee ጉዳያቸው የፌዴራል ስለሆነ ወደ ቃሊቲ እንዲላኩ jedhamee ajajni darbe. Yuunivarsiitiin, pirezidaantii yuunivarsiitii keenya, lakkii, ani ijoollee 14 kana haari'adhee mooraa kanaa itti fufiinsaanii galma jeequmsaan taasisuu jedhee dide. Maaliif dide? Namni sun Oromoo miti waan ta'eef. Osoo Oromoo ta'ee waggaa 7 hidhamnee baana ture. Galata Dooktar Daamxoo Waldamaariyaam jenna. Sabaan Oromoon turre, confidenceiidhaan ani ijoollettii kana hari'adhee mooraa kana itti fufiinsaanii giddugala jeequmsaan taasisuu jedhee mootummaa harkatti dideeti inni biyyaa bahe, nuti mana hidhaatii baanee haga har'aa hojiirra jirra. Tokkicha kan galmee duraa qabu nu biraa hambisaniit waggaa 6 moo 7 hidhamee bahe. Kana jechuun maal? Inni nama Oromoo ta'ee lakki jedhee dhimma Oromoo adda dureen dhaabbatee hojiitti hiikuudhaaf yookaan dhiibbaa isarra gahu irraa dhoowwutu hin jiru. Maaliif? Hin sodaata? Jireenya isaatiif sodaata. Biddeena isaatiif sodaata. Kanaaf qaamni ana jedhee dhimma Oromootiif quuqamee hojiitti hiiku yoo ijaarame waa hunduu hin furama jedhee nama naan. Ulfaadha. Yaada analysisii gaarii nuu kennite seenaan. Maaliif akka wanni kun ta'aa jiru nuti asiin akkas ta'uu qabanii, akkas godhuu qaban jennee yaamuun nuuf laafaadha as teenyee. Garuu asumatti akka amma reefosnaa qalleen kaase, keessaa fi alatti kan jirutti yoo adda fuune. Waan keessa jiru akkuma amma seenaan ibsite kana itti dhiifne, anuma kanatti argatanii amma nuti qaama kana ijaarra jennee tattaafanne, nama meeqa qunnamnee, nama meeqaatu nu jalaa dida. Walgahuma sanallee oguu dhufnu meeqa telefoonaan wal yaadachiisaa wanni goona. Nama waa xiqqoo beektu. Dura ifumarraa ka'uu qabna natti fakkaata. Namni biraa yaada irratti hidhatu yoo hin jiraanne, yeroon teenyaas gabaabbatte, kan duraati waanuma jedhame irratti amma waa'ee afaanii kana waan kaaftan, heera heeramma heera heeruma biyyaa san irratti afaan Oromoo Oromiyaa, afaan Oromiyaa afaan Oromoo ta'a kan jiru san, heeruma san hojiirra oolchuu waan jiru irratti xiyyeeffatanii, afaan Oromiyaa keessatti afaan Oromoo, afaan Oromiyaa afaan Oromoo ta'a jechuun maal jechuudha? Biizinasni magaalaa biyya Oromiyaa keessa jiru afaan Oromootiin haa dalagu jechuun heeruma san hiikanii odoo waan biraatti hin daballe jechuudha. Wanni amma seenaan kaafte tokko waan amma waa'ee maxxansaati, publications. Gaazeexuma tokko, joornaala tokko biyya keessatti bahee akka deemu dhugaadha, irraan bitan ta'a, ittiin gurguramu ta'a. Garuu namni ala jiru kun bajata baafnee fi fakkeenyaaf waan ittiin maxxansan, ijoollonni waan sanarra dalagu, waan ittiin jiraatan, horii gabaabaadha beektu. Sana goonee fi akka jabaatu yoo goone, fakkeenyaaf gaazexaan akkasitti akka naanna'u yoo goone. Amma afaan kiyyaan yoon dalayne isinirraan bituu wanni hayyuu sanillee, waan amma seenaan jette kana yoo yaadattan, namoota akkas jiru san jala bu'anii waa godhuu danda'an. Hayyee, namni qabaataan tokko dhaqee biizinasa isaa banee achitti wanni hundinuu afaan Oromootiin jedhee kaayee yoo na godhe, yoonii fi dhaadheessee yoo na godhe. Amma waa'ee artiitis haaftani, CD amma kan asnaaqaan kaasee katabbiin jajallachuu qofaa miti. Amma booda tana yoo argatanii muuziqaa Itoophiyaa jedheeti Oromoo achi booda. Afaan Oromoo hin jiru beektaa. Wanni Itoophiyaa jedheeti achi booda Oromoo jedha. Maaliif Itoophiyaan san dura dhufte? Magaalaadha siin jedhan. Magaalaa miti. Wannuma dhoorku waan lafa kaayame sanii jira jechuudha. Kanaaf waa'een afaan dabalataa afaan maalii godhuu sani hundeen isaa afaan Oromoo afaan federaalaa taasisuudha. Yoo afaan Oromoo afaan federaalaa ta'ee fudhatame, afaan Amaaraa dabalachuu fi afaan dabalachuu inni barbaachisuu hin jirtu. Akkuma asnaaqaan illee kaase, afaan dabalataa afaan Ingilizii ta'uu qaba. Yookiin afaanota addunyaa keessa afaan barnoota ammallee afaan Ingiliziiti. Afaan Amaaraa barnoota sanii hin dandeenye. Gaafa duraa san beektu, gaafa Haayila Sillaasee fi wanni odoo afaan Amaaraa jiruuti afaan Ingilizii dabalataan baratama. Maaliif itti haajatama waan ta'eef. Kanaaf kan duraa afaan Oromoo afaan federaalaa ta'uu, kan lammataa afaan dabalataa afaan Ingilizii akka ta'u, afaan immoo aluma kanaan waan ni goona jennu kana ala kanarratti xiyyeeffannee, waan alatti godhuu dandeenyu irratti yoo xiyyeeffanne irra bu'aa qabaa kan jedhu qabaa. Kanumaan gaa yoonii fi wanni xumuraa namni Yaada xumuraa qaba. Tamaam, beektu, dhiibbaan afaan Oromoo irra jiru mataa biyyattii saniin deemu harka jira. Biyya keessatti waan akkanaatiitu hojjetamaa, waan akkanaatiitu hundeeffamaa, bifa sabni Oromoo jaalatuun gaggeeffamaa jennee abdachuun nama dhiba. Jibbiinsi hooggansa biyyattii san harkaa qabu harka jira. Kanaafuu akkuma atuu jettetti ala kanatti fuulleeffannee, ani fuulleeffachuun irra jaaladha xiyyeeffachuurra, xiyyi diinummaadha mul'isa, ajjechaadha mul'isa, fuulleeffachuun immoo focus godhuudha, bifa saniiniin hubadha. Ala kanarratti fuulleeffannee, humna qabnu gamteeffannee, bobbaa hamma dandeenyuu takka yoo goone firii buufnaan ja'a. Yaada kiyya kana yoo naa deeggartan hedduun isin jaaladha. Yoona harka ciccirtanii sumaati miti. Ayyaanni yooma dubbatamee gajjabeessitee barre anniidha. Waanuma nu hundirratti mataa waliin hunne. Ni deeggarra. Deeggaramaadha. Deeggaramaadha. Waan dandeenyu goona. Galma aadaa keenyaa eegaa seenaa keenyaa kallacha tokkummaa hundee bilisummaa afaan Oromoo hundee Oromummaa afaan Oromoo hundee Oromummaa gurratti mi'aawa yaa'an sagalee kee. Galma aadaa keenyaa.